Godinni Omoo kibbaa qabeenya uumamaatiin kan badhaatedha. Bosona uumamaa, bineensota garaa garaa fi haala teessuma lafaa hawwataa ta'e qabdi. Laggeen gurguddaa akka Omoofaa, Bonaa fi Ganna yaa'an keessa qaxxaamuru. Godinicha keessa sablammoota 16 olitti jiraatu. Godinichi aadaa boonsaa kan qabuu fi turistoonni hedduun kutaalee addunyaa garaa garaa irraa dhufaniin kan daawwatamudha. Haalli jireenya isaanii horsiisaanii fi gariin horsiisan bultoota yoo ta'an, warroonni naannoo yaa'a laga Oomoo gara gadii fi olii jiraatan jireenyi isaanii lagichaan olitti hidhataadha. Naannoo laga Oomootti loon tikfatu, ni qotatu, walumaa galatti lagichi madda galii isaaniiti jechuun ni danda'ama. Bara 2013 faallaa'uu fi addaan ciccituu roobarraa kan ka'een uummanni gara 377,923 ta'an hanqina midhaan nyaataaf saaxilamaniiru. Qullaamaa akkaawwi belguun kaataa dalanii qaqqaloo belgii direes hiftanii hundibbatan ta'a. Silaallee. Naannoon gammoojjii rooba arfaasaa tokko yoo dhaban rooba arfaasaa itti aanu eeggatu waan ta'eef haalli hongeef saaxilamuu bal'aadha. Haala kanaan baroota darban 2013 fi 2014 keessa faallaa'oo haala roobaa mudatee fi kan roobaa tures addaan ciccitee waan ta'eef namoota naannoo 300 ol ta'an hanqina midhaan nyaataaf saaxilamanii turan. Hawaasa kana oolchuuf mootummaan hanga danda'u deeggarsa godheera. Mangisti bamichilu aqin zeegochin lamattaadeg xiratochin adirgwal. Horsiisee bulaadha. Irra caalaa manni kuni. Horsiisee bulaan immoo akkuma beektu bara tokko bara lamatti irra deddeebi'ee horii akkuma jirutti irraa ta'a jechuudha. Amma hoo argitee jiraatte baadiyyaa keessa asumas kan dandamatee jiru reefi hoolaadha. Innaa xiqqoo harroota argitaa jechuudha. Akkuma sana amma boronas barumsa ta'aa jira. Kanaaf miidhaan dhabeenyisa bukkaarraan ka'een baay'ee hubamaniiru. Sanirraanis immoo xiqqoo kan nama ajabsiisu kan naannoo kanaa maali? Akkuma beektan bishaan gibee kun yookaan Oomoon kun asumaa yaa'a. Tokko tokko irratti immoo innis dhiibbaa adda addaa uumeera jechuudha. Warri bishaan kanaan immoo dhiibamanii bahanii hurufatti hafan jiru jechuudha. Uummata rakkoof saaxilaman kana gargaaruuf mootummaan carraaqqiiwwan adda addaa taasisaa tureera. Kana malees dhaabbileen gargaarsa adda addaas deeggarsa taasisaa turaniiru. Dhaabbilee kana keessaa humni elektirikii Itoophiyaa tokkodha. Dhaabbatichi dirqama hawaasummaa isaa bahuuf uummata kanaaf deeggarsa birrii miiliyoona 200 fi miiliyoona 59 taasiseera. Deeggarsi kun warra yaa'a laga Oomoo hordofuun jiraatan aanaalee akka Salamaagoo, Hamar, Yaangaatomii fi Daasanechiif ta'a. ደቡብ ኦሞ ዞን ላይ በተለይ በስድስት ወረዳዎች ላይ ከፍተኛ ድርቅ ተከስቶ ነበረ። ይህ ድርቅ የአየር ንብረት ለውጥ መዛባት ስለተከሰተ በሀገራችን ጎዲነ ኦሞ ኪባቲ ኬሳዩ አናሌ ጃኬሰት ሆንጌን አማታ ሙደቴራ ሆንጌን ኩን ጅጅረ መሃልቅ ሌንሳ ኩታሌ ብየቲ ገራገራቲ ቀቀቤ ቱሬዳ ጎዲነ ኬኛስ ከሙደቴ ዳበኒ ኬኛ ስትጋፍተማ ሐዋሳ ቀቦ በውዳፍ ዲገርሰ ከነ ጎኔራ ሐለከናን አናሌ አፍሪፍ ዲገርሰ ሚዳኛ ታታይሴ ጅራ gaafii yeroo garaagaraatti uummatarraa hooggantoota irraa dhiyaachaa tureera. Kana bu'uura godhachuun humni elektiriika Itoophiyaa qorannoo qo'achaa tureerraan itti gaafatamummaa hawaasummaa bahuudhaaf bakkoota hanqinni midhaan nyaataa mudate kanatti deeggarsa birrii miiliyoona 200 fi miiliyoona 59 ol godheera. Deeggarsi kun hojiirra kan oolu karaa dhaabbata waldaa fannoo diimaa Itoophiyaatiini. Deeggarsa kana rabsuudhaaf dhaabbata fannoo diimaa wajjin sanada waliigaltee mallatteessineerra. ኤሌክትሪካይል ከቀይ መስቀል ማህበር ጋር የመግባቢያ ሰነድ ተፈራርሞ ይህንን ስርጭት አስጀምረናል ማለት ነው። ገርጋር ሲኩን ከራ ነማ ኩማ ድበት እኮ ፊሸን ተማፍ ከን ወሌጋለ ሳኑ ስሞ ሆሪስ ባየኑ ከነን ከራ ሚሊዮን ድበለማፍ ጃ ተማሉ ከናን ኩን ከና ጉዳዳ ከና እትፉፌ ደሙሚት
پروژکتی جاسادیت جاسادی که نکه سطح نموده کمالی با تو کوشن تما کنایه نه تن آنی بیش کنی دائما فیستاو کن دوباره فیستاو کور رباعی آمار رو میفیستاو کنه ایشو کامنه چو اکوما ارگیتان کله هنگاته فنر را جا که نکه سطح کنو گوتو مات فنر نه رو فنر تیم Kerana kita yang kopi gudah gune, ifa boleh galtet si neboda, gare lama nanu kena tergine, to kofai warunti hubamani mal fakatu mal berbaru uman nasi kunimu nyata mal ini kamfetu mal berbada, kanjuru kana koran ni lah itu. Koran nasional rangkai umat jenis marianne. Kama mtu mmoja jenis mariane waras jiro jenine waramo asit gargar sa dadda kenenis jiro sano jenis mariane mari gudda kana fe gode woda mari kana simode fe una elektrika tepa kana jenis modu banne kana to legal te to porage ne ti kana ma kara hojit sena hojini omo kibba halli gelensa irrejinesi gamochida kesatu Anali ya alaga omo garagadifi gara olijratan lord horsisufi onna roba ratundaen kotunjratu ragicce rogute dangalo gara ya aisati debu biye gabata laf hektara kuma didama olta uratti ise debu fayedamun omisha gara gara omishun jiraachatu raniru hala konna kanan omishni argamu nyata kofa fayedamu sawba honge nisam datengaru wagotal lamandar banif rakof sat lamaniru Ya kembali, baju ini berkecak takas sukan. Nanno kanatti yeroo hedduu ongeen muddateera. Kana dura laga omoo yeroo guutee dhangala'uun gara yaa'a isaatti deebi'u biyya gabbataa dhiisutti fayyadamuun waan garaa garaa facaafannee jiraachaa turre. Gama biraatiin immoo loon horsiisuun jiraanna. Qabeenyi kuni sababa ongeen waggoota darban keessa uumame tureen nu jalaa miidhameera. Deeggarsi nuuf taasifame kuni gaariidha. Garuu nuti haala itti fuffinsaan hojjennee of jijjiruu itti dandeenyu osoo nuuf mijatee jenna. Nuti lafa qabnurratti boqqolloo, misingaa fi kan biroo misoomsuu dandeenya. Haala kanatti hojjechuu dandeenyu nuuf haa mijatu. Jennaa yommuu nu fayyadu baqaxaayinatti. Irdaa ta'uun saayuun kazi qaddam ibrasabu baraasu sartu yemmiyaageenyibbat. Sartu yemmillawwatibbat. Israa bimmachaachilinna. Dhawiruwaanuu tangaaqo ankoru fiyoqamuna. Hongeen baay'ee miidhamneerra. Kan du'es jira. Amma nuti naannoo yaa'a laga oomoo kana hordofuun qotannee jiraanna. Kan horsiisaan jiraatus jira. Waggoota darban keessa sababa hongeetiin hojiiwwan kun dhaabbataniiru. Warri horii horsiisan hedduunis gurgurataniiru. Gargaarsi amma nuuf taasifamu kun nu qaqqabeera. Garuu gahaa miti. Kun nuun ga'u. Hojjennee akka of geennutti haalli nuuf mijachuu qaba. Ani kama maakum na qawpiya kana na kan ka ngacham. Normal bolo ka jago na mi otor mo mulina nyam. Rakko no muda te ture hammatar. Kana andura konna fi horsi san jiran. Hungen buna lon kenya gurgure itti fayyada mu jalkam. De garsi nuufta sifami hundu garid. Hamma to konu fayyad. Oso de garsi kun itti fufin san iyaate garid. Ta u banna namo akata hojjennee itti of jijjiirru dandeenyu. Numi jatiin jedha. Tapi tiga ni kaya, mana yang mana kalau naik kan meja kamu, kalau mana naik dia, kalau mana dia orang lalu, mana dia kita tangkap lagi, mana angkat ni catch. Ya ya korlo, woi, ya ya korlo kan jangan. Tapi macam tu tengah jadi kita. Rakonge unfata dah, wan itu mit amni, lomba yen margar abani nujala dua ni tejru, asyikti degar senufta sifamif kuda galatif fana. Amma lagu omo nanno kena jiru kan itti fayyadamuudhaan jallisiin akka misoomsinu osoo nuftee barbaanna. Mataadu waan mojjatu warreeni yaa'una yaanan.
አው ዛሬ የተገኘነው እንግዲህ የኢትዮጵያ ኤሌክትሪክ ኃይል የህዝብ ተቋም ከመሆኑ አንፃር በዚህ አካባቢ በየንጋቱ በሐመር harda asitti kan argamneef humni elektriki Itiyoophiyaa dhaabbata ummataa waan ta'eef aanaalee akka nyaangaatuum hamar daasanachii fi salamaagootti hongee muudateen itti gaafatamummaa hawaasummaa bahuudhaaf cinaa ummata rakkate kanaa dhaabbachuu fi humni elektriki Itiyoophiyaa dhaabbata ummataa ta'uu agarsiisuudhaaf deeggarsa finnee dhufne. Gara fuula duraattis ummata cinaa dhaabbachuun furmaanni waaraan akka dhufuuf gochuudha. አሁን እዚህ የምንገኝበት ቦታ ካንጋተን ከተማ ውስጥ ነው። በእኛንጋቶ ወረዳ ካንጋተን ከተማ ነው የምንገኘው። እድዱን አመት ያርገምኑ አና ያንግቶም መጋላ ካንጋታንት ዴገርሲ አማው መታፍከነ ማጅሩኩን ዴገርሰ ሆነ ኤሌክትሪክ ኢትዮጵያ ታሲሴት ወጎ ተላማን ተርበን ሆንጌ ሙደቲን ወሮታ አና ሌናኖ ያ አለጋ ኦሞት ያርገመን ሮበ ደቡን ሀንቅነኛ ታይሳን ሙደቲፍ አረዴ ገርሲ ጎደሜ ፊጅራ ኩምኒ ኤሌክትሪክ ኢትዮጵያስ ፕሮጀክቶት አዳዳ አኩመናኖ ከነት ወጀቻ ጅሩፊ ሐዋስናን ንቻወሊን ሐሪሮ ቀቡን ትጋፈተሙማ ሐዋስማ በሁፍ ነሞተ ሰበባ ሀንቅነ ሮባት ፍረከተን ከናፍ ዴገርሰ ብሪ ሚሊዮን አዲበለ ማፊ ሚሊዮን ሸንተሚ ሰገልታስ ሲሴራ ዴገርሲ ኩን ዴገርሰ ሚዳኛ ታፈሉዳ ዴገርሰ ከነራ ፈየደማ ከንታን አናሊና ከሐመር ያንግቶም ተሳኔቺ ፊ ሰላማ ጎዳ አናሌ ከነከሳ ነሞተ ኩመዲበቶ ኮፊ ኩመሸንተሚ አፉርታ አኒዳ ፈየደማ ከንተሃን ዴገርሲ ኩን ረቆ ሀንቅነ ሮባን ሚዳዱ ፉነ መረት ሁባት ያከሂንግጊስፍ ነገርጋር ረቆ ከነት ፉፊን ሳንፉሩ ፈሞ ለገኦ ሞናኖ ከነጅሩ ሚሶምሱን ጀልሲ አመያ ኢጃሩን ኡመኒ ሚዳኛ ታናከፉ ደንዳአኒፊ ቢያፊ ሰከታ አንጎቹፍ ወጀቻ ጀራ አመቲናኖ ለገኦ ሞላ ፈሂክታረ ኩመኩደቶ ኮልተው ሚሶም ሳጅር እንቴኝ ለፈከነ ፓምፒ ሚሶም ሳጅር ገሩ ፓምፖን ኩን ቦባን ዋን ደለገኒፍ ባሲ ጉዳ ጋፈቱ አማ ፈዲን ኬኛ ፓምፖ ተከኔን ዲናሞን ሶቹ አዮኪን ኢፋን ሶቹ አኒን በከቡሱ ኡመንስ ከኑ መጋፈቱ ፓምፒ ለንጀል ሲፍ ጀቸ የሮ ገረገራ ትዱፈን ሃላና ኖ ግዱ ገሌ ሰከን ሂንጉደቲን ዋን ተኤፍ የሮ ባኤ ቦዋ ቀቤ ሶሶ ሂንታኢን ሐፈኒሩ ኢሳን ከነ ሁምነ ኬኛን ሱፒኔ ጋራ ለፋ ሄክታር ኩመኩደቶ ኮይቲ ሚሶም ሳጅር ኤ 11000 ሄክታር የምናለማው የነበሩ ፓምፖችን ጠግነን በነሱ አማካኝነት ነው። አሁን የተወሰነ 100 200 300 በየቦታ አድርገን በድምሩ ወደ 11000 ሄክታር የምናለማው ይሄን ማነጅ በማድረግ ሞቱማ ፊ ዳብሊንቶ ለኦልቱማ ነሞተ ሰበብ ሀንቅነ ሮባን ረኮፍሳት ለመንከናፍ ከርካርሰ ታሳጅሩ ሃተው መሌ ከርካርሰ ኩን ፉርማታ ዋራ ዋን ሂፍኔ ማልወታ ፉርማታ ዋራታ አንጀደ መንረቲ ከቦታ ጅራቶታ የሮባዬ ሆንገዳን ሁበባን አካአና ሰላማጎ ዳሰነች ያንጋቶ ሚፊ ሐመር ወጅን ማሪንታስ ፈሜራ ታያነግና ከናንያን አፈርዳነ ፈለው ወቸድማ ኑት ጅራቶኒ ናኖ ከናባ ኤሚ ደምኔራ ያ አለገ ኦሞ ሆርዶፍኔ ቆናፊ ሆርሲ ሳንጅራቻ ቱሬ ኦሚሸ የሮቶኮ ኦሚሽኑ ወጋጉ ቱፈየደምና ገርጋርሰስ ሞቱማራ ሂምበርባኑ ቱሬ አማወጎተዲዮ አስከናደምኔራ ዋንቲኖ ቱበርባኑ ፓምፖታ ሁምነ ኤሌክትሪኪቲን ሆጀቱ አከኑ ዲያቱዳ ከናንዱራ ፓምፖኒ ቦባአን ሆጀቻ ቱረኒን ሆጀቹ ሂንደንደኝ ናኖንኩን ሆ አዋንቴ ፓምፖኒ ሀገስ መራ ሆጀቻ ሂንቱሬ ናኖንኩም ሚሶማሌ ቡራቲን ባኤሚ ደማዳ ዋንቶ ንጀጀል ቀበመን ጅሩ ገሩ ጋምቲ ኢፋኑፍ ገሌ ፓምፖታ ኢፋኖ ጀታዮ አርገኒ ጀልሲን ኦሚሽኔ ኦፍ ደንደው በርባና ወይና አሽካንድ ኤሌክትሪክና አሰዶ ከቦ ቦመረ ገምና ሀም ኤሌክትሪክና ሀዛርሱን እንደቆጣቀ ደርባካው ተማሉ ያከም ለቀር ለቆጀቆን ሆገንቶኒ ሙትማው ላና ዲመከኛ ሁበቹ ፋሲተርገምተን ባየ ሲንገለቴ ፈና አንየም መዱበቹ ከነም ፈዱ ዋይ ፓምፖታቲ አካና ያንጋቶ ሚቲ ገንዶ ተለግኒ ኦሞ የሩጉቴ ደንገሎ ቢዬ እንዲዲሴ ዴቢው ፈየደሙዳን ሚዳን ሳኒፍ ፈጣሰኒ ድራተን ገንዶ ተቁደሰዲት ድሩ አማ በላፍሳጥ ለምኔራ ካናንዱራ ገርጋር ሳይገጫን ቱሬ ሁርሲ ሳፊ ቆናን ድራና አካና ኬናቲ ጀልሲፍ ካኖለን ፓምፖተጃ ኑፍ ከነሜ ቱሬ ፓምፒንቶኮ ሃንገ ሄክታራ ሻንት ናባቲ ኒሚሶም ሰጀደሜ ቱሬ ሰበባ ሆ አናኖ ካናቲን አማ ሆጂን አላ ታኒቲ ድሩ አማ ፓምፖታ ጉርጉዳ ዲናሞን ሆጀተን አከኑፍ ጥያተን በርባና
mootumman pampota akkanaaf xiyyeeffannoo osoo kenne nuti gara misoomaatti galuu dandeenya. Amma furmaanni kana deeggarsi furmaata waaraa hin fidu. Ani deeggarsatti namanu deeggarsi rakkoo waaraa hin furu. Kanaafuu pampoonni kun dhihaatanii namni hunduu gara misoomaatti haa galanii jedha. Piroojektoonni akka warshaa sukkaaraa faanti jiru. Piroojektoonni misoomaa baay'eenis jiru. Kun gaariidha. Amma fayyadamummaan keenya mirkanaa'uu qaba. Pampoonni ammayyaa ta'an dhiheessaatii warri Yaangaatoomis, Daassanachis, Salaamaagoos, Hamaris, Mursiinis waliin yaa fayyadamnu jedha. Har'a dhimma rakkoo keenyaaf furmaata barbaaduuf jettanii asitti na waamuu keessaniif isin galateeffadha. Dhimma kanaaf yoo dhufu keessi koo fayyaa nan qabu. Keessi koo fayyaa nan qabu wantin jedheef lolaan namni qe'ee gadhiise fayyaa hin qabu. Lolaa akaakuu sadiitu nu muudachaa jira. Tokko osoo rafaa jirru bishaan nutti guuta. Kanaan alaa immoo naannoo daangaatti walitti bu'iinsi ni jira. Naannoo keenyatti loon qabeenya guddaa keenya. Kana sababoota kanaan dhabaa jirra. Gama biraatiin hidhi bishaan laga Oomoo irratti erga jalqabamee rakkoon gama kanaan dhufuu xiqqaateera. Kanaan dura misoomsinee waggaa waggatti itti fayyadamaa turre. Sababa lolaan dhabuu hin qabnu. Humni elektirikii Itoophiyaa godina Oomoo kibbaa aanaalee garaagaraa keessatti piroojektoota adda addaa hojjechaa jira. Kun hawaasa naannichaa wajjin hariiroo cimaa akka qabaatu taasiseera. Hariiroo kana daran cimsuu fi itti gaafatamummaa hawaasaa isaas bahuuf rakkoo jiraattotaa kana karaa waaraan furuuf hojiiwwan qo'annoo irratti hundaa'e hojjechaa jira. Bo'omuu shash asteraras zadee laay idarrasoon alutawi tasinoo ayyar nibirati mazzaabaatti mukniyaat. Mala qonna Oomoo Shaash jedhamu yaa'a laga Oomoo hordofuun hojii qonnaa hojjetamaa ture sababa hongee fi lolaan waggoota dheeraaf hojjetamaa hin turre. Rakkoo kana furuuf dhaabbilee dhimmi ilaallatu wajjin ta'uun hojiiwwan misoomaa bal'aa qo'annoon deeggarame hojjechuun akka barbaachisu ni amanna. Kanaafis humni elektirikii Itoophiyaa itti gaafatamummaa hawaasummaa irraa eegamu bahuuf qophaawaa ta'uu mirkaneessuun karoora misooma hawaasummaa yookiin ammoo qo'annoo sooshaal diveloppimenti qo'achiisuuf dhaabbata gorsaa qacarachaa jirra. Gaafileen duratti ka'an hunduu qo'annoo kana keessatti hammatamuun furmaata akka argatan nan amana. Kana raawwachuuf warra aanaa godinaa fi naannoo irraa tumsatu barbaachisa. Waliin hojjennee gaafilee duratti ka'an kana karaa misooma waaraa kanaan akka furamu baay'ee abdiin qaba. Galatooma. Zalaqqee Lumaat andamittifattaa bataan birgitanyaan amsiin. ከ50 ሄክታር የማልማት አቅም ያላቸው የውሃ መሳቢያ ፓምፖችን ለአካባቢው ማህበረሰብ የማስተላለፍ ስራ ተሰርቷል። ይህም በሸሽ ላይ የሚደርሰውን ጉዳት ፓምፖተ ሄክታር አሸንተማ ሚሶምሱ ደንዳን ጅራቶ ተናንች አዲፍ ከራድ አበተ ኬኛን ከነሜራ ኩንጀልሲን ኦሚሸኒ አኮፍ ጅጅራን ሳንገርጋራ ሃታውቲ ገሩ ሰውቦ ተገራገራን ከሰቱ ፓምፖን ኩነን ቦባን ሆጀቹን ኢሳኒ አካታ ያደሜን ተጃጅለከና ሂንቱሬ ኑቲ ፓምፒ ጀልሲ ዳፎሉ የሱን ኢትጋፍቶም keenya baaneerra. Haa ta'u malee paampoonni hojii dhaabayyoo jiraate hooggantoonni naannichaa hordofuun suphuun akka hojiitti galan taasisu jennee abdanna. Itoophiyaa elektirikii haayil talaaqee bahuuna malku ahun laayi basafaati xinaati bamaakkanaawan. Akka humna elektirikaa Itoophiyaatti rakkoolee naannoo kanaa furuudhaaf piroojektoota babal'aa hedduu hojjenneerra. Qo'annoo yeroo garaagaraatti qoranneenis piroojektiin gibee sadaffaa naannoo kanatti hojjetamuun kanaan dura sababa lolaatiin miidhaan gahaatiin ture xiqqaachuu hubanneerra. Kana malees naannawichi fayyadamummaa humna elektiriikaa akka ta'an gooneerra.
misoomni itti fufaan akka dhufu hojjenneerra. Amma immoo waan hanqate gaafilee uummataa dhaggeeffachuun qorannoo taasifnee madda rakkoo hubachuun qaamolee hirtaa wajjin ta'uun haala furmaatni ittiin argamu ni fidnaa jedhee ni yaada. Uummanni haala baratamaa kanaan dura ittiin hojjechaa ture hojii qonnaa ammayyeessuun jallisiin wantoota adda addaa akka oomishanii fi qabeenyaa horachuu itti danda'an gochaatii jirra. Waan yaalamaabbatin haabta miifatirbatinna yetashaala darajaa miidarsibbatin nuyaa inda zalaaqi maftee bilani yaasinu. Izzaam laayi kamaastamaari jemmiru yetalaayu dirshaa mawwataat minchilibbatu neetaalla. በኛ በኩል ከሌሎቹ ጋር ተባብረን ይሄ ነገር እንዲሆን እንሰራለን አኩማ ደገስ ወልገሰንስ ጋር አንመቱ ገገሳ ትሬ ነሞተን አንጋፈ ደሰንከ ሰወረውን ያደከን ከሰሱን ማልጀቻ ትረኒ ኑይ ገርጋርስ ወሞቱማቱ ገርጋርስ መካኑ ህምበርባኑ ጋፊ ከኛውኑ ድብፍተን ኑ ሀርከ ቀብና ዩኖ በኩም ሰቀብና ቢሻን ቀብና ለፈ ቀብና kanumaan of danda'u dandeenya. Kana garuu isin kanumanuu mijeessaadha. Akkamitti isaaniif mijeessaa waan humni elektirikaa Itoophiyaa kun karaa sustainable ta'een karaa fura qabu tokkoon malee har'a nyaata nuu kennitanii rakkoo keenya duniyaan deemtu. Akka isin deemtan immoo hin barbaannu rakkoo keenya bartanii. Rakkoo keenya saniif furmaata fiduu qabduudha kan jechisuun. Maaliif kun wannoon guddaan isaa tokkoffaa baay'uma tokko galateeffanne nuyi humna elektirika kanaa Itoophiyaa kana. Maaliif tokkoffaa itti gaafatamuun jiraachuu isaa baruun isaatu baay'ee nutti tolee jechuudha. Wanna uummata wajjiniin immoo rakkoo uummata dhaggeeffachuu isaatiifis immoo baay'ee nu galateeffanne jechuudha. Baay'ee tokkotti gammanne jechuudha. Maaliif aantummaa isaa argisise jechuudha uummata wajjiniin. Uummata kana sababa kanaan uummanni kun hubameera. Kanaaf anis ittiin gaafatama. Ammaafi kana gochuun qaba. Har'a kanan godhaa beela isaanii kan ji'a tokkoo, ji'a lamaa kana, ji'a sadii kana kanaaniin baha. Kan biraa immoo qorannoo godhaan jira. Qorannoo saniin immoo furmaata nan fida. Rakkina uummataa kana guutummaa guutuutti humna elektirikaa Itoophiyaa kun fudhateera. Furmaatas itti deemaa jirraa jedheera. Qorannoo qorachiisaa jirraa jedhaniiru. Qorannoon sun wanna adda addaa nu qabee bahuu danda'a. Akkuma argite egaa anis addas achi turree naannoo Turkaanaa kanatti. Bishaan irratti dambala'ee namoonni qonnaa ta'an jiraatan sun hundumtuu ka'anii jiru. Humni ka'uu duwwaa oduu hin ta'in busaan immoo akkuma taanetti immoo babal'achaa deemaa jira jechuudha. Fayyaan uummataa kanaatis immoo tuqamaa jira jechuudha. Kanaaf rakkinni isaa fakkii adda addaa qaba beektaa. Kanaaf karaa fayyaatiinis hin barbaachisa. Karaa nyaataanis hin barbaachisa. Karaa ijoollee tajaajiluutiinis hin barbaachisa. Waan baay'eedha kan keessatti inni fide waa'ee hidhaan kun. Kanaaf qorannoon godhamuu qaba. Irratti haasa'aa turre kana wayyamoo kan jedhamu garuu hundumtuu saayinsii dhangaa deeggaramuu qaba. Kana waan ta'eef karaa kun dirqama humna elektirikaa Itoophiyaati. Isa kana bahuu danda'u qabu. Karaa biraatiin garuu humnoota adda addaa jennu kana keessatti fayyaan, qonni, ministeri of irrigeeshiniin jira, loolaandis jarri kun hundumtuu isteekhooldaroota beekamti. Humni ministeera bishaaniitii fi humnaatis kun hundumtuu amma ta'anitti isaan kana walitti fidanii isaan kun walitti dhufanii haasa'anii furmaata tokkorra akka ga'aniif immoo akka keenyatti akka fannoo diimaatti illee duwwaa oduu hin ta'in akkuma jaarmaa nuyi jedhuu fi akkuma barraattu isaan isteekhooldar faasiliteeshinii isaan gochuudhaaf immoo beekumsas muuxannoos qabna. Kana kanaan gargaaruu dandeenya jechuudha. Humni elektirikii Itoophiyaa fedhii humna elektirikii biyyattii guutuuf hojii gurguddoo hojjechaa jiru cinaatti itti gaafatamummaa hawaasummaa isaa bahuuf hojjechaa jira. Iddoowwan piroojektoota itti hojjetutti rakkoowwan hawaasaa furuu
irra darbe deeggarsa namooma bakkoota gaafatutti taasisuun qooda isaa bahaa jira. Deeggarsa namooma godina Oomoo Kibbaatti naannolee sababa hanqina rooban rakkoof saaxilamaniif taasise kunis dhaabbatichi kanaan dura deeggarsa taasisee ture keessa hammaan isa guddaadha.